Psychology, why ho ye jananda oti nukina, why ho ye jananda oti nukina, wakshiro kampasi kesati nubasi, why shiro kampasi bukage sanubasi. What is significant? Barang ini saya kesemagan. Shaba gidai, dan bidolo ki satargine sikai, dananu pudi Kanada nukai. Jiruun dambi dolloo taate kaakaballaa kan daanqomootummaa kudha lama hangallaa yaa rabbi gooftaa koonu hojii. Nuti barattoonni kaampaasii daabboof muuzii jecha walitti nyaadhaa jedhu. Daabboo muuzii jecha walitti nyaadhaa jedhu. Faalleessinee waan argamneef maqaa daabboo muuzii walitti nyaadhaa jedhu. Daabboon muuzii walitti nyaadhaa jedhu. Seera isaa keessa 27. Cabsinee argamnee jirra. Kun immoo muuziin kiiloon birrii waan galeef. Waan gochuu dadhabne waan dhabneef. Humna waan dhabneef. Kunoo har'a fuula saba kanaa duratti daabboof basoo walitti nyaachuuf dirqamnee jirra. Sabni harka rukutaa. Amma booddee beektaa imoodhaanitu biyya alaa kana teesseeti jaalla. Waa'ee ama imoo si dhibasi. Imoo fi ilmoota na rakkisanaan. Achi booddee jechuudha. Ijaan arguu malee jaalladheen beekoo kanaan tura. Rakkoo imoo wal jaallachuu wammareefu yoo nan argaa jira. Imoo naatti godhe jaalladheen kunoo jimman garaara. Egaa gaanii targu itti rumeen argaa jira waa maraa obbo Korbeetti natitti baafate maqaa amala isaatu akka reetti. Obbo Korbeetti ta'a bulee rafaa oolaan barii gurbaan torbeetti.